Ahmad Nuur Ibsaa Muhammad Ahmadii fi Hamzaa Umar kan ja'amaniidha. Oduu keenya birootiin, waraanni Tigraay duula waraanaa maqaa haadholii Tigraayin moggaasee gaggeessaa ture injifannoon xumuruu isaa ibsee jira. Waraanni Tigraay lola guyyaa 15f maqaa haadholii Tigraay yookaan Additaat Tigraay ja'amuun taasisaa ture injifannoon goolabuu isaa Komaand Poostiin waraanaa Tigraay ibsa baaseen beeksiseetiin jira. Oduma walqabateen, Pireezidaantiin Faransaay Emaanu'eel Maarkoon erga muummee ministeeraa Abiyyi Ahmad wajjiin dubbatanii booda lolli Tigraay mariin akka furamu waamicha dhiyeessanii jiru. Biyya Saawud Arabiyaa mana hidhaa magaalaa Jiddaa Xariiq Al-Kharjii jedhamu keessatti lammiileen Itiyoophiyaa dubartoonnii fi daa'imman lakkoofsaan 600 ol ta'an kanneen iddoo tokkotti hidhamanii jiran qaamota tooyatamaniin reebamaa jiraachuu fi mana hidhaarraa baafamanii achi buuteen isaanii dhabamsiifamaa jiraachuu dhalattuun Oromoo mana hidhaa sana keessaa bilbilaan dubbifne takka Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himtee jirti. Guyyaa dheengaddaa jechuunis gaafa Adooleessa 30 bara 2021 dhalattuu Oromoo tan taate deessuu guyyaa 15 sammuun ishii tuqamtee achi keessatti uffatuma ishiitiin of rarraasuun osoo lubbuun hin bahin gargaarsa warreen wajjiin hidhamaniitiin akka hafte gabaafamee jira. Erga lubbuun haftee booda humnoota tikaa mootummaa biyyattiitiin butamuun ishii fi daa'imman ishiitis achi buuteen isaanii dhabamuu OMN odeeffatee jira. Ijoo keenya xumuraatiin, shakkamtoonni Raashiyaa odeeffannoo abbootii alangaa Ameerikaa olaanoo hatan jechuun miidiyaaleen gabaasani. Abbootiin alangaa olaanoon US 30 ta'an akkaawuntiin iimeelii waajjira isaanii bara dabre jalaa cabuu qajeelchi haqaa biyyattii beeksisee ture. Haleellaan saayibarii fayyadamtoota software SolarWinds kan Ameerikaan ittiin Raashiyaa balaaleffattu kunis haleellaa odeeffannoo isa cimaadha ja'amee jira. Tolee, daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork, oduun ijoon ammaaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Babal'inni oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa keessatti kan isiniif dhiyaatu ta'a. Gama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa, qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kanneen hafanii wajjin turtii gaarii. Hawaasa Oromoo Joorjiyaa magaalaa Atlaantaa fi naannoo isii jiraattan maraaf, hawaasni Oromoo Atlaantaa koree deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun Magaalaa Atalaantaatti Hagayya 7 bara 2021 waaree booda sa'aatii 3 irraa eegalanii sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessanii kabajaan isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaalee ollaa jirtan sagantaa kanarratti akka hirmaattan waamicha.